Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Guyyaan har'aadhaa guyyaa Juma'aati. Keessummaa ajaa'ibaa biratti argamna. Obboleessi keenya kabajamoo fi jaallatamoo kan isin karaa miidiyaa garaagaraatiin beektan Sheek Faayiz, Sheek Fadluu, miidiyaa Barakaa, Qanaatul Barakaa nama hedduu jajjabeessaatiin turtan gara yuutubarraan. Har'a ammoo Sheek Fadluu wajjin argamna. Alhamdulillah, baabaa isaaniiti kuni. Ilma keenya, obboleessa keenya Sheek Faayiz Fadluu, miidiyaa Barakaa, baabaan keenya, baabaan isaa nuufillee baabaadha. Gamanaan akkasumallee obboleessi keenya, sheeka keenya Sheek Abdul Basiir Nuuraa yookaan Abu Ubeedata Aljimmii nu biratti argamanii, gamanumaanuu anilleen obboleessi keessan Abaa Hureeraan gammadeetiin jira. Gama baabaa keenya miidiyaa Barakaa ilma isaanii Faayiz Fadluu kanaan mee waan irraa nu dubbatan salaammatanii gara miidiyaa Barakaa kanaan waan tokko tokko akka isaan nu jedhan keessummaa kanaa wal isin barsiisuu dhufne. Barakallahu fiikum. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Miidiyaa Barakaa, Rabbiin barakaadhuma hundaa isiniif haa godhu. Amiin. Diiniif duniyaa keessan barakaa Rabba godhu. Amiin. Diinii yoo barakaa qabaate malee hin ta'u, diinii keessan barakaa Rabba godhu. Amiin. Duniyaa diinii gaggeessitu barakaa Rabbi isiniif haa godhu. Amiin. Gahee haftuu Rabbi isiniif haa kennu. Amiin. Gahee hafaa Rabbi isiniif haa kennu. Amiin. Namni isinitti hidhattan, bakki isinitti hidhattanii barakaa isiniif haa ta'u. Amiin. Jecha keessan isiniif haa fudhatu. Amiin. Jechi keessanii jecha Rabbiitiin dubbattu, jecha keessan isiniif haa fudhatu. Yaa Rahmaan, yaa Kariim, yaa Zaljalaal wal Ikraam, ilmoo keessa caaltuun dhufee, ilmoo caaltuu Rabbi isin keessaa baasa. Obboleessa keessan keessaa nama isin caalu Rabbiin isiniif haa kaa'u. Ilmaan keessan keessaa nama isin caalu Rabbiin isiniif haa kaa'u. Yaa Allah, yaa Kariim, bakka jirtu kana yaa Rabbi, bakka itti walitti qabamaa khayriin itti galmaa'ee fudhatee nuun deemu yaa Rabbi nu godhi. Rabbana amartana bidu'aa'ika ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة بك، تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك يا الله. اللهم إنا نسألك جنة ونستجير بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل. Faayiz Fadiluu miila gaa abbaa isaanii jala taa'u jiranii, akkasuma gidduu saahibbootan keessanii miila baabaa keessanii jala taa'u jirtanii, miidiyaa Barakaa gammachuu akkamii isinii dhaga'a? Bichi wal guddadhu naa. Wal guddadhu. Wal guddadhu guddachuu. Haa guddatu. Achi gargar isaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Gammachuun irraa gammachuu lama: tokko abbaa koo kabajamaa jaallatamaa kan natti xaaranii na guddisanii fi isin maqaan Allahu Akbar. Rabbiin umrii isaanii haa dheeressu, kan akka haadhaatti, akka abbaatti, akka hiriyaatti, akka gorsaatti, akkanaaf akkana jedhee himuu hin danda'u. Alhamdulillah, ni'ima Rabbi irraayi. Gaafa rakkoon na qabdes, gaafa qaniin na qabdes, naman irraa gorsa fudhadhu, naman irraa gammachuu qooddadhu, naman irraa fayyu, naman irraa jiraadhu. Alhamdulillah, ni'ima Rabbi naa kennee, ni'imaa guddaa isaa kanuma qofaa wal lakkaa'ee fixuu hin danda'u. Alhamdulillah rabbil alamin. Har'a guyyaa Jumaa gammachuu guddaadhaan waliin salaannee masjida Jaami Alkhayritti magaalaa Jimmaa keessatti, alhamdulillah, hiriyoota kan keenya, saahibban kan keenya, sheekhan Sheekh Abdulbasiirii fi Sheekh Abu Hureyraa wajjiniin, abbaa keenyaa wajjiniin salaannee masjida Jaami Alkhayrii magaalaa Jimmaatti salaannee waliin istiidiyoo masjida Jaami Alkhayrii keessa jirra. Gammachuu hedduun nutti dhagahama. Hammaadha jedhee lakkaa'uu hin danda'u. Gammachuu akkanaa akka Rabbii walitti nu gafuu, alhamdulillahi. Du'aa illee itti nu deebisaati. Sheekh Abdulbasiir, isinis maal nuun jettume? Masha Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa keenya, wanni jedhamu dhumeera. Du'aa'inis nuu kadhatameera. Abbaa jechuun Islaamummaa keessatti bakka jarri qaban, iddoon jarri qaban waan himamee dhumuu miti, insha Allahu ta'ala. Kanaafuu gabaabumatti wannan jedhu, abbaa keenya Rabbi umurii isaanii keessa barakaa haa kaa'u. Isin warri foddaa miidiyaa Barakaatiin nu daawwataa jirtanus umurii dheertuu kadhadhaa fi rizqii bal'oo kadhadhaa fi abbaa miidiyaa Barakaa Ustaaz Faayizii illee baay'ee nu jajjabeessaa, bira dhaabbadhaa. Waan silaa karaa miidiyaatiin godhamuu malu, copy linkii sanis, shareii sanis, duetii sanis, miidiyaan kun karaa inni guddatu hunda waan silaa godhamuu qabu godhaa, bakka hundaan ga'aa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله يرسلها لمن يشاء من عباده، فإذا حلت في المال أكثرت، وفي الولد أصلحت، وفي الجسم قوت، وفي الوقت عمرت.